Karaa kuwaasii natti fiigaa. Karaa kuwaasii bakka wayii dhaabbatee hordofu. Waan nyaadhu. Dhiiga paappaayyaa nu fidees waa nyaadhaa jedha. Waa nyaadhaa nu sodaa biyya. Kadhuma nyaate sa'aatii sanfaa akka malee beekamteera. Paappaayyaa illee baay'ee hin jaalladhu beektaa. Jira nyaachuun homaan. Paappaayyaa Muuzii nyaannee ni jettee nuti garaa gabaatti gurguramu. Maal isin haa qollan? Muuzii daabboo. Maal ta'a bayyana osoo akkana hojjetan. Akka fooqii irraa. Innaa. Wai. Bayyana osoo akkana hojjetan. Maal? Lama mee garuu bayyana. Ati maal gartee ilaalee booraaf ta'a. Maal ta'a? Maa waraabnaa? Eenyutti erguuf waraabnaa? Bayyana teessee kama abbaa. Isuma kana kana yoo nama dhiyeessan maal ta'a? Inni haatu garuu beeka ta'a. Akkanatti inni haatu. Maal ta'a? Ati biraanchi na waraabta. Maaluma kana keessaa asin na waraabta. Karaa irraa yoo ani taa'u yoo ani ta'e. Koo jarta baay'ee baay'ee asin waraabta. Waraabaa jiru koolisii waraabaa akkasii. Kana waraabnaa? Kana waraabta. Gasoo. Ila kana ka waraabaa achi gargara. Gazzaan. Isa galchi galchi waan galchi. Gazzaan gurguse. Kana jira. Boo'icha kama amma kun? Akkana fuulaalanii tola gadhiisuun gadi qaba. Kophee ofii gurraacha. Alamni isaa saddeetti guutuu akka fiigee iddoo guddaa. Alamni guutuu. Nama sadeetitti baatee yaadde. Isa kana godhe. Gagama gida laalte. Laalte keessumaa fudhatee mana namaa. Akka gaafa Hussein Jaarsoo. ከዛ sa'aatii afurii baase alarmii irra hidhatee. Sa'a afurii baase baay'ee. ከዛ yoo Hin qabne. Sa'aatii 11 yeree baase. Sa'aatii yoo latti xiqqoo barii barii barakanii tokko suuqii ganama barakanii ni maraatee yoo baay'ee gaafa baay'ee siyaasee wayii baase. ከዛ yoo ta'u baay'ee jechuudha. Amaan wanti gadarii gurguree maal federaala ilaalee ibsee dhajamaa jirtu amma ilaalee. Asii gidduu jara dheeraa kana asitti ibseetu. Yoo ani anti yaddee achi dhaabee dhaabee tarii koo keessa ta'a aga baay'ee biraa dhuftu. ከዛ boollaa dheeraa kana asitti achi ibse jaratiin akkuma bareeddee diriiraa dhufte kun kun kama mucaa jettu dhagaya baay'ee keessa jira. Saaqaan nyaattee awwaa biraa goone xaxxee naa naan jedhe. Wanta matu natutu jedhee naa uummatee Oke, ofin maree wana tokko jiru qofa tokko guddaa tokko. Asii gadi akka gadi ofii maree naa dabaata jedhee itti gaafa ishee. Sambar kana sambar ima dhiifama maaliif baatan isaanii kana taraa qabachuu sa'a kudhan immoo nuti taraa qabachuu dhiifama qulfii keessa fidaa. Ora qulfii kunoo kee baay'ee kana ganama deemee fudhaa. Eessa deemta deema gara gibbii sana. Kasaa kana wardiyichi baruu deemu jiru. Egaa nu biraa yaaftee nu biraa yaaftee taraa asii qabatanii. Alaatinaa fudhattaa jedhee qulfii irraa dhuftee ani gosa nyaataa fudhatee. Takkuma sa'aatii 10 gadi yaadu 11 bahee hin beeku. Yeroo sii baasu kadhadhee si waama ganama. 11 bahee hin beeku. Kadhadhee waama baasee fi gadi baasu. Kaan achi dhaabee kaan baasee si dhagee waama. Bauma. Maali abboo sa'aatii 3 situma. Nama itu.